Gaafii gabaa gaafii baroota dheeraa naan deebinee deebii isaa dhabeera. Na gaafadhu yoo waan sabaa ta'e dhaloota faga'u galmee seenaa ta'e. Gaafii gabaa gaafii baroota dheeraa naan deebinee deebii isaa dhabeera. Na gaafadhu yoo waan sabaa ta'e dhaloota faga'u galmee seenaa ta'e. Yoo biti fagoo karaan keessa dhufnee naan deema jarjara maaliif biraan geenye. Yoo biti fagoo karaan keessa dhufnee naan deema jarjara maaliif biraan geenye. Icciitii bacaasa diina bannaqaawa kenna jabsu kalafeessa ta'wa. Icciitii bacaasa diina bannaqaawa kenna jabsu kalafeessa ta'wa. Bara deegaaf bara beelaa rakkoo tarkee ammas sifanneela hin barbaadu hirbuu nyaadhu osoo argu amma baanbaadhu. Walii keenya wal sakaalaa maaliif dhoksaadha of wallaalaa tokkummaa hundee ajaalu dura deemnaa duuban dachaanu. Halkanaa'ee dukkanaa'ee bareeditee abdiin golgolaa'u ima fiignaa itti diignaa amma baraan bara lakkaa'u. Mee akkam fallisa mee akkam fallisa mee akkam fallisa waan akkamtu rakkisa. Mee akkam fallisa mee akkam fallisa mee akkam fallisa waan akkamtu rakkisa. Gaafii gabaa gaafii baroota dheeraa naan deebinee deebii isaa dhabeera. Na gaafadhu yoo waan sabaa ta'e dhaloota faga'u galmee seenaa ta'e. Gaafii gabaa gaafii baroota dheeraa naan deebinee deebii isaa dhabeera. Na gaafadhu yoo waan sabaa ta'e dhaloota faga'u galmee seenaa ta'e. Yoo biti fagoo karaan keessa dhufnee naan deema jarjara maaliif biraan geenye. Yoo biti fagoo karaan keessa dhufnee naan deema jarjara maaliif biraan geenye. Icciitii bacaasa diina bannaqaawa kenna jabsu kalafeessa ta'wa. Icciitii bacaasa diina bannaqaawa kenna jabsu kalafeessa ta'wa. Bara deegaaf bara beelaa rakkoo tarkee ammas sifanneela hin barbaadu hirbuu nyaadhu osoo argu amma baanbaadhu. Walii keenya wal sakaalaa maaliif dhoksaadha of wallaalaa tokkummaa hundee ajaalu dura deemnaa duuban dachaanu. Halkanaa'ee dukkanaa'ee bareeditee abdiin golgolaa'u ima fiignaa itti diignaa amma baraan bara lakkaa'u. Mee akkam fallisa mee akkam fallisa mee akkam fallisa waan akkamtu rakkisa. Mee akkam fallisa mee akkam fallisa mee akkam fallisa waan akkamtu rakkisa.